ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بقيت جيساني أنيس قبالي ساني تفلفيت نجرا بيرو منجرا هنا بقيت جيسا مشروني ولا لوتي يا وجن ترتي غاري. Peace be upon you and the mercy of Allah and His blessing. Ladies and gentlemen, tonight we gather to celebrate love, unity, and happiness. The beautiful wedding of Umar Ahmed and Sifan Qasim. Let's give them a warm welcome and make this night one to remember and historic. Bismillahir Rahman jennee jalqabanna walaloo keenya maqaa rabbiitiin bananna. Markaza hijrateenitti yaamamne arrallee markaza kanaatu nuuf tahe wahallee jirtuu ijoollee qaalii ijoollee dhiigaaf lafee gammachuu keessaniif jechan anis dhufe. Walaloo arraatiif ispoonsara taatee hiriyaa isiidhaa gammachiisuu feete laal kennaa aruuzaa kan isiif kennite arra guyyaa cidha Umariif siifani hiriyummaa dhugaa bargumaachiteeni barattuu markaza hijrateenii keessaa maqaan Ummu Khaalid haalli sii baheessa amala qabeettii mucaa haalli dansaa Ummu Khaalid qabaachuun hedduudha nu boonsaa. ja'an urjiiwwan markaza hijrateenii keessaa bunna Allahu akbar. Ummu Khaalid qaaliyaata haalli gaarii anis kennaa kan kee fideen jiraa laali mee yaa Ummu Khaalid na dhagayi qaalii miidhaginni kan kee iccitiinsaa maali atuuni bareedda akka faaya warqii yaa bashaasha namaa yaatan beeyne cinqii yaa bashaasha namaa yaatan beeyne cinqii. Ispoonsara walaloo waan taateefin faarse ammas Ummu Khaalid akkana naan jette ustaaza markazaa galateeffadhu jette ustaaz Muhammad Usmaan galateeffachuu feete ustaaz Shamsaddiin galateeffachuu feete ustaaz Shamsaddiin kooyaa ustaaza haqaa ustaaza miidhagaa bareedaa akhlaaqaa ustaaza keenya ustaaz Shamsaddiin gammadaa galanni ustaazii keenya wallahi adda ustaaz Shamsaddiin koo baay'ee galatoomaa ustaaz Shamsuddiin koo baay'ee galatoomaa badhaadhaa mul'adhaa ilmiidhaan misoomaa gammachuun guutamaa hogguu muraa cooma mul'adhaa kabajamaa ulfaadhaa wayyoomaa ustaaz Shamsaddiin koo hedduu galatoomaa ustaaz Shamsaddiin gammadaa hedduu galatoomaa. Umarii fi siifan guyyaan kun keessani guyyaa dhaloota lammaffaa bagatti geessani ani siingiliidha garuu maaliifin yaadda'amaafin qalbii hira anillee miiziidha mishirroota kana kunoo biruman jira Umarii fi siifan rabbii tolche carraa waynuma bareedan misirroonni arraa akkanan je'een waynuma bareedan ijoolleen achi laalteen agartu waynuma bareedan ijoolleen achi laalteen agartu Umarii fi siifanii achi laalteen agartu bar aruuzoota qaalii ijji laalteen dabartu faaya warqii hariiraa ijji yeroo millattu isaanitti cabsanii siingilii naafsisu yaa siingilicha kiyyaa rabbiin siifaa laaffisu irra walii nu galchi yaa siingilicha kiyyaa yaa siingiliitti tiyyaa rabbiin siifaa laaffisu nuti sitti nu galchi yaa siingilicha kiyyaa humaa yaadiin takkallee yaa siingilicha kiyyaa humaa yaadiin takkallee yaa siingiliitti tiyyaa humaa yaadiin takkallee kaatee ittiin cabsitu numa sodaatte wallee kaanee ittiin cabsinu ni kajeellaa arrallee siingilummaan nu miitee kophummaan nuuttiin tollee abshir dhaabbanne nafnu ni dabartii nuufillee abshir yaa siingilochee ni dabartii nuufillee numa fagaata malee guyyaan dhufuu hin oollee nuti sitti nu galchi numa fagaata malee guyyaan dhufuu hin oollee nuti sitti nu galchi yaa ustaaza kiyya maalin je'e beektaa yaa ustaaza kiyya
anis nin fuudha je'e gabbaraaf hin dadhabee harka duwwaa fuudhuufis xiqqoof siina dabbare akka tahuu dhabnaaniin ifumarraan sabbaree yaa ustaas Abuu Siddiiqoo maalumaaf nan gargaarre yaa ustaazota kiyyaa takka maanatti ilaallee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qabii fidii rakkoon hin jiru isi gargaara. Allahu Akbar. Nuti warri Ingilummaa irratti waliin nu galchi. Allahu Akbar. Nuti warri siingilummaa tana mee akkamitti shawwanna? Dhiiroo warri beetan warri muuxannoo qabdammee furmaata nuuf kennaa. Ka'ee Abuu baafadhu. Ka'ee Abuu baafadhu. Abuu Meemunaa baafadhu. Abuu Aayishaa baafadhu. Abuu Faaximaa moggaafadhu. Maali Abuun kunoo dubartiidhaan hin ta'u? Osuma dubbannuu jidduu waa yaadanne. Siingilicha tokko waan je'een hubanne qaaccaan nun hambifne hedduudha miidhamne halkan meeqa guutuu jilba hammannee rafne halkan meeqa guutuu yaadaan garbatoone waan siingilummaan nu goote cittoon gaalan goone je saboo siingilummaa wayi nutti hambifte kalee nu dabsite lafee nu cabsite anis ka'ee fuudheen arruma ashaqaa akkuma Umaritti gammachuu ibsadhaa. Ustaazonni keenya mee du'aa inaa godhaa je'e siingilichi sun. Wudd ሙሽሮቻችን እንኳን ደስ አላችሁ። ውድ ሙሽሮቻችን እንኳን ደስ አላችሁ። ዑመርና ሲፈን እንኳን ደስ አላችሁ። ኸይሪ ነገር ሁሉ አላህ ያብዝላችሁ። ለብዙ ዓመታት ስትጠባበቁት የነበራችሁ ቀን ይሄው ዛሬ መጣና ተደስታችኋል። እኛም ተደስተን የሐራም መንገድን ወደ ጎን አርጋችሁ በሐላል መንገድ ነው የተደሰታችሁ። ዛሬ በአላህ ፍቃድ አንድ ላይ ሆናችሁ በኒካህ ረሱል አንድ ላይ መጣችሁ። ኮንግራቹሌሽን እንኳን ደስ አላችሁ። ኮንግራቹሌሽን እንኳን ደስ አላችሁ። ይዤላችሁ የመጣው ለእናንተ ያለኝ ደስታ እስቲ ልገልጽላችሁ አዳምጡ ይላፍታ። አቤት የእናንተ ፍቅር የሚሰጥ እርካታ ይጨምራል ሁሌ ጠዋትና ማታ ይጨምራል ሁሌ ጠዋትና ማታ። አላሁ አክበር ይጨምራልና ጠዋትና ማታ። አላሁ አክበር። Baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya gammachuun guutame arramanni keenya arra Umariitu lalbaasa nu baase nurra naanna'eetu maloosha as luqqaase nurra naanna'eetu maloosha as luqqaase. Umar siingilummaan dhukkeen irraa kaafte arra siifan dhuftee siifin jira jetteen hanguma arraatuu Umar eessa turte saboo hanguma arraatuu Umar eessa turte hanga siingilummaan kophaa si rakkifte hanga siingilummaan kalee si dabsite hanga qaaccaa mudhii tantee caccabsite jettee harka qabdee harkifatte siifuun karaa halaaliitiin arra walit dhufu jaalala keessatti wal kuffisan jarri maashaa Allah jettuun malee biran dabrin maashaa Allah jettuun malee biran dabrin. Umar numa argatte gaa haadha manaa gaarii siifan miidhagduudha barta haalli gaarii amala qabeettii mucaa haalli dansaa mucaa haalli gaarii mucaa qabdu obsa barsiifan xayyibaatii saalihaatii qaanitaatii goobaziidha isiin qanxoo intalaati bifaanni bareeddi fuulli burtukaana markaza qabatti qomtisii qur'aana hedduu obsa qabdi hin jarjartu takkaa fuulli siini ifa akka maashoo makkaa siifan argachuudhaaf Umar ni carroome jaalala isiitiin hedduu booji'ame. Mucaan tun quraanaanis barbaayee jabduudha ammas obsa qabdi siifaniin cimtuudha mooyaallee ni qabdi mucaan ogeettiidha hojiin sii gaariidha hedduu kaameettiidha. Umar siifuu wajjiin dhangaa dhandhamattaa nyaata isiin hojjettu qubaa wajjiin nyaattaa nyaata isiin hojjettu qubaa wajjiin Allahu nyaattaa. Akbar. Amma gaa dubbiin. Allahu Akbar. Yaa Umar Suutaa nyaatu yaa eeggata. Umar Allahu Akbar. yaa Umar wayin eessatti beeyta jettee eessatti garti jettee akkanan shakkine akkanan birranne akkanan shakkine yaa Umar keenya guyyuma arraatiin akka gungumuun jalqabne ammaqaan dhagahe malee argeen beeku takka annuman tilmaame hundumtuu naaf beeka keessan jiran. Sidaa jaalalli tun waa'een sii raajiidha. Jaalalti tun goota sodaan sii maaliidha. Nama takkaa sodaan qalbii isaa hin seenne goota takkaa qawweef jilbiiffatee hin beene jaalalaaf kan kufee jilbiiffatee argine.
yaabo umar keenyalleen arra qabamegaa arra jaalalaan moo'amemee kootaatii argaa yaa umar singulummaanis hafee taategaa abbaa warraa aduu guyyaa walakkaan siifanii fuute arra ijaan argitan kunoo hunduu akka ragaatti saahibban umar hundinuu chaw bulaa nagaatti. Saahibban umar hundinuu chaw bulaa nagaatti humaa hin dhiphatinaa fi ni bula jettanii agabuu kana booda umar rakkina tokkon qabu hiriyoonni isaa hunduu jajjabaadhaa yaa tiru kana booda umariif halkan qixxeedhaan bilbiluun hin jiruu masmaruu biizino isuu kamistuu gaariin masmaruu biizino saahibboonni umar hunduu yaa tiru na dhageessaa gaafa isa yaaddanillee teekistuma barreessaa. Yaa Umar Ahmad yaa siifan qaasim mee isinin eebbisaa eebba kiyya kanallee meenarraa qeebaladhaa akka cirracha galaanaa horaatiinuu baay'adhaa dhugaadhaan wal jaaladhaa jaalalaan gurguddadhaa yoo walin mufattanis walumaaf irra dabraa yoo siifan si aarsite kabalaan ittiin bu'in yaa Umar keenya hadaraa booda hospitaala geessuutti sumaatu cinqamaa booksiidhaa fi kabalaan akka itti hin buune ankanuman siif dhaama. Atillee yaa siifan teenya na dhageessaa. Atillee yaa siifan teenya na dhageessaa. Yoo shafshafsi godhe mucaan dargaggeessaa. Aarii qabbaneessi maleen hoo isinii siin naa beekaa jettee morma hin qabinii. Amma sukkuuf warratti hin fiiginii. Hoggaa wajjin teessanis tokko gamana taa'ee kun gama san hin taa'inaa. Nyaatas hoggaa nyaattanii erga dhumuudhaaf kee afaan waliin kaa'inaa. Maali? Waliigalaa jiraadhaa waanuma xiqqoof jecha dubbii guddaan dhalinaa dubbii namaa guurtanii jettee namaatiin manatti waliin galinaa gaafa waliin mufatanii jecha gungumaa hin deeminaa golaa fi diinqa keessa dogongorri jiraannaan ofumaa walitti himaa ofumaa wal sirreessaa dubbii xiqqoof jettanii manguddummaa jettanii ustaazota keenyallee qaraasisuun dhoorginaa achumatti fixadhaa gamanaa keessan baaftanii biizii nuun hin godhinaa nuti ifiifuu singilummaadhaan gubanne. Na dhagahe yaa Umar hangam yoo bubbulellee jaalalli dhuman ga'u akkuma arraa kana borus piroofaayiliin onnee keetii ilaalsiifanii haa ta'u akka cirracha galaanaa horaatii nuuf baay'adhaa umrillee nuuf dheeradhaa waggaa kuma jiraadhaa. Siifanilleen haa taatu laal ta teessu ta deessu laal ilmaan babbareedaa ta caayaa isaanii teessu ijoollee lama malee hin horinaa kan jedhu ijoollee lama malee hin horinaa kan jedhu laal kijiba hundisaa ilmaan 20 horaa ilmaan 30 horaa rabbii isinii guddisaa maaliif lama qofa dhalchitu maali michiitu isin dhehe ilmaan heddummaatuudhaaf eenyuutu hiyyeessate ilmaan rabbii guddisaa tana way shakkitanii isin callisaa horaa hanga humna fixattanii.